hirameetu isaanin ceesisaa qabuutti nama kee garaa keessa naafuu galaanni hirameetu isaanin ceesisaa qabuutti rakkina keessa darbine galaata kee walitti qabne hin faarsinaa nu maqaa kee rakkina keessa darbine galaata kee walitti qabne hin faarsinaa nu maqaa kee rakkina keessa darbine galaata kee walitti qabne hin faarsinaa nu maqaa kee. Akkas jennee dudubbannaa inni garaa keenya goree Waaqayyoodha. Akkas jennee dudubbannaa inni garaa keenya goree Waaqayyoodha. Hariyoon teellaadhaan dhufee galaanichi walitti dhufee garaa isaa jaala oolchee diina keenya. Hariyoon teellaadhaan dhufee galaanichi walitti dhufee garaa isaa jaala oolchee diina keenya. Rakkina keessa darbine galaata kee walitti qabne hin faarsinaa nu maqaa kee rakkina keessa